kanaafan raajuu akkas jedhee arrabseetti uummata kana burjaajessuu hin dandeessu. Uummanni kun ilaalaa oola. Raajuu maal gochaa oolte? Inni kun maal gochaa oole? Inni kun maal gochaa oole jedheeti ilaala. Kanaaf raajuu maaliif uummanni jaalataa? Uummanni akkana jaalatu moo gaafa uummanni 100,000 taa'ee gaafa na ilaalu barbeekte? Namni namuu ilaalamee hin beeku baay'ee. Mootummaa biyya kanaa namni 100,000 laayivii irraa har'a otoo bahee mootummaan biyya kanaa namni 100,000 bahee isan ilaala. Seenaa Itoophiyaa keessatti namni 100,000 namni bahee isa ilaalee hin jiru. Bakka uummanni jaalala naa qaba. Deserving gootuun waan tokko mirga keeti. Anis to be honest jaalala akkasii deserve nan godha jedhee nama nuwani personally. Dhugaa dubbachuuf ani waan guddaa amma kanaas hojjedheera akka uummanni na jaalatuuf jedhee nama garuu Waaqayyootu na kiise. Bakka Waaqayyoo inni ijoollummaa koorraa kaasee na guddise jaalala uummataatiin na kiise. It's a gift haadhoko. Rabbitu si kenna waan akkasii. Karaa irratti daa'imni raachuu koo jechaa boossi. Karaa irratti namni karaa nan dabarsu namni. Daa'imni raachuu koo jechaa boossi. Karaa irratti bakka hin deemetti raachuu koo ati mucaa keenya naan jedhu. Oromoon hundi akka mucaasaa akka obboleessasaa tina ilaala. Asiin deemi, Harargee deemi, Wallagga deemi. Hunduu akka mucaasaatti ni ilaala. Akka dhiiga isaatti. Akka dhiiga akka haadholiin karaa irratti እግዚአብሔር ምስክሬ በእግዚአብሔር ፊት ሆኜ ነው የምነግራችሁ። ባይዘይ መንገድ ላይ እናቶች ሀዶሊን ጋፈና አርገን ራችሁ ኮኮቱ ለኔ አስኮና ድንጉተኒ halkani guyyaan siif kadhadhaan anje ጌታ ሙጫኮ በቃ አነኬሳ waan baatee natti fakkaata nama tokko nama lama miti haadholiin gurguddoo nabee kulle jedhee warri aniyyaan karaa irratti na arganii askoona dhungutanii raachuu halkanii guyyaan siif kadhadhaan anje ጌታ dhugaa rabbiin isin jedhama. Kanaaf በቃ jaartoliin naa kadhatu baraadhoo namatu na jaallata min ችግር አለው ቶ na jaallatanii maalan si miidhaadhoo lafaa kaatee maal rakkoon maal amma fakkeenya ammeenyaan qabu barkuun bakka kennaadha rabbiin naa kenne atis jilbeeffadhuutii gara rabbitti iyyi bakka inni si haa kennu jaalala uummataa ጌታ በቃ እግዚአብሔር ሰጠኝ የሰው ፍቅር በቃ ኩን ዋን ኢናፍሲሱ ሚቲ ለማ ሰደፋ አኒ ሀጫሉ ለመፋ ናንጀዳ ጀኤም ቤኩ ሀጫሉ ለመፋ ተኡፍ ሚቲ ሀመ ዲቃሳ ሀመከነንገዋን በቃ ናንጀዳ ጀኤም ቤኩ ነናኒ ሮከስ ናንጀዳ ናኒ ነና ማሊፍ ጃለሊፍ ከበጅና ሚሳፍ ቀቡ ጉዳ ዋን ተኤፍ በቃ ባየ ጉዳ ዋን ተኤፍ የሮከስና እንጀደን ነና ሰዲዳ አፍረፋ አማካሲ አመሞ ኢሲነን ከዳ ወራ ሲረጅስተን ኮሚኒቲ ኬኛ ኬሰቲ ኮሚኒቲ ኦሮሞ ኬሰቲ guyyaa kanaa kaasee namni tokko nama tokko arrabsee fooloora argachuu namni tokko nama tokko arrabsee feemasii ta'uun hafuu qaba. Namuu bar nama jibbu baay'ee bakka namuu feemasii ta'uudhaaf nama arrabsaa jira. Nama arrabsuu isaa bira kutaa teessanii ilaalina. Ani engaddas kanan ajandaa kana kaase kanaaf hunduma keessaniif ila. Nama arrabsu teessanii hin ilaalina. Bakka namuu amma kan nama arrabsu feemasii ta'uuf bar dhugaa rabbiin isin jedha namuu bar inni namni sadii san beeknis nama arrabseetu feemasii ta'a dhugaa rabbiin isin jedha. Kanaaf nama arrabsu teessanii hin ilaalina. Nama arrabsuuf deebii ittiin kennina. Tuffadhaa bakka nama hojii isaatiin madaalaatiin tuffadhaa dhugaa rabbiin isin jedha. Ani fakkeenyaaf nama arrabsu naa dhufa miti biloog dhugaa rabbiin isin jedha. Inni kunis gaafa dhufu biloog maafan sammuu koo jeeqa maafan nagaa koo jeeqa
akkas otoo gootanii isin namni nama arrabsu amma fakkeenyaaf har'a gaafa arrabsu namni taa'ee sana ilaalu isa hin ilaalu taanaan ohoo nama arrabsuun hin awwaaxxa'u je'eeti yaada. Argitanii gaafa garuu teessanii argitan teessanii ilaaltan ahaa nama arrabsu wayyaa jechuudha je'ee yaada. Afur amma moo waan tokkoon isinitti himu. Ishii kun hundi jedhame waan hundaa kana hundarraa immoo jaalalli immoo hin caalu ishii obbolummaan immoo hin caalu ishii oromummaadhuma kanatti hin dhaadanna miti dhiigummaa hin namiti nu waliin jaalannu taanaan waliin mararfannu